jirafna haadha kan akkuma argaa jirtaanii ilmaan shaniidha kan deesse akkuma yaadatamu galata waaqayyo guddatanii fi iddoo kana gahanii fi jira kanarra jechuudhanna shan deessullee tokko gara rabbii yoo deebi'u afurii yeroo amma kana keessatti guddisaa jirti rabbiin isheedhaaf haa guddisu dhugaa waan hedduutu akka qalbii nama cabsudha miidiyaa kana irratti jechuudhanna namoonni tokko tokko ilaalchi nuti waliif qabnu baay'ee tokko ulfaata jechuudha boru nuti hoo maal taana maaltu nurra gaha jinnii maaliif akka yaaduu dadhabni ana gaafii natti ta'a jechuudha har'a haati ilmaan shan deesse kuni ofii ishee ta'e ilmoo kana garaa ishee keessan keenye rabbiidha kan isheedha kenne jechuudha boru nuti hoo maal arganna jennee ofii keenya hin yaannu har'a deebineetiyyee kadhattuu hattuu jennee ishee arrabsina jechuudha bichaa waan hundaaf iyyuu waaqayyoon nu haa qajeelchu kanuma jechin ani jechuu jaaladhu jechuudha rabbiin nu haa qajeelchu. Ashama harka fuunee hordoftoota masaarsituuf jirra jirtu bakka jirtanitti nageenya waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Warroonni chaanala kanaaf haaraa taatas sabiskiraayib gochuun gara maatii kutti dabalamaa warroonni maatii kutti taataniin hordofaa jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Egaa guyyaa har'aa viidiyoo birootiin walitti deebineetiyyee jirra jechuudha. Akkuma argaa jirtaniidha haadha ijoollee ilmaan shan deesse jechuudha. Inna rabbiin isaaniif haa guddisu garuu jecha ishee irratti jalqaba irratti illee dhageessanii jirtanii miidiyaa kana irratti yeroo ammaa kana kan deemaa jiru isheedha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa jechuudha. Jechoonni namni tokko tokko afaan isaaniitti baafatanii dubbatan hedduu tokko amilii namaa nama cabsa. Namni kamiyyuu namni ilmoo hanganaan argadha jedheetu garaa isaa keessa godhatee namni ilmoo sana dhalu hin jiru jechuudha. Kan kennuuf rabbiidha. Kanaafiyyuu ittiin kadhachuudhaaf jecha ilmaan kana deesse warroonni jedhanii ittiin arrabsan jechoota garaagaraa ittiin jedhan jiru jechuudha. Haati kun ijoollee kana deessee yeroo ijoolleen kun itti xiqqoo jiranillee hangam akka dhukkubsachaa turte hundumti keenyayyuu kan beeknudha. Abbaan ijoollee kanaa osoo ijoollee kana waliin cinqamuu dhiphatu guddisee har'a iddoo kanaan gaheetiyyee jira. Haati isaanii yeroo dhukkubsattee mana yaalaa keessa rakkoo hamaa keessa jirtutti illee abbaan ijoollee kana waliin rakkachaa ture. Akkasumallee namoonni biroollee isaan cinaatti argamanii warroonni qaaman biratti argaman isaan gargaaraa turanillee jiran jechuudha. Har'ammootu sa'aatii ijoolleen sadarkaa kana irratti gahanii irratti namni gaafa namni rakkatee namumatti bahee dubbatata. Namni mootu nama sanni gargaara jechuudha hanga humni isaa ayyameen kan rabbiin qajeelchee ni gargaara kan rabbiin dabse mootu akkuma har'a bahanii namoonni tokko tokko ishee arrabsan kana ishee arrabsaa jechuudha. Kanaaf hojii rabbii keessa galuun illee nu hin barbaachisu maaliif jennaan immoo kana kan kenneef rabbiidha malee isheen ofii isheetii wanti isheen fedha isheetiin ilmoo shanii dhalee ittiin kadhadha jettee wanti isheen raawwatte tokkollee hin jiru jechuudha. Nuti hoo boru nama akka ilmoo akkamii argachuu dandeenya laata? Har'a isheedhaan silaa akkas jennee ishee arrabsuu dandeenya? Isheedhaan jechoota garaagaraa jechuu ni dandeenya? Hattuu waan garaagaraa warroonni jedhan ishee arrabsan jiran jechuudha. Namni jireenya isaa keessatti argachuunis, dhabuunis, rakkachuunis, aaruunis, gammaduunis waanuma jiruudha jechuudha. Isheetti baatuun hin baane. Akkasumallee immoo ilmaan kan hunda deessee namni rakkachaa jiru ishee qofa bichaa miti. Garuu osoo saba biroo taate Oromoo ta'uu baatte namni tuni kara biraatiin ashee kara yuutiiba isheetiin chaanalli ishee guddatee wanta achirraa argattuun ijoollee isheetiif aannan ni bitti ture jechuudha. Sunillee ta'aan jiru. Warroonni gargaaraa jiran namoonni hedduun cinaa dhaabbachaa jiran. Garuu namoonni muraasni mootoo kan of dagate jechuudha. Kan of beeku osoo hin taane kan of dagate yaaduma jiraatu jira miti namni baqa jechuun nyaachuu dhuguu kan sammuu isaa yaaduu hin dandeenye garuu akkuma itti fakkaatetti namni dubbatu ni jiran jechuudha jechoota isaanii irratti. Akkuma argitan isheen illee yeroo baay'ee boochetiidha kan dubbattu. Har'a ijoollee kana guddiste asiin geessee jirti. Waaqayyoon haa galatoomu ijoollee fayyaa qabdu daa'ima qaama guutuu qabdu. Kan rabbiin isheedhaaf kenne jechuudha. Meeqatu daa'ima barbaadee daa'ima dhaba qabeenya argate maaliidha osoo daa'ima arganne kan jedhu qabeenya sirritti qabaatee haftaamite garuu ilmoo hin qabu jechuudha. Kunuyyuu isheedhaaf kenna badhaasa guddaadhana ilmoo kan hunda argattee bakka tokkotti isheenis fayyaa taate yeroo ammaa kanatti lubbuudhaan jiraattee dhukkubsattus dhibeedhaan dararaa hedduu keessa jiraattus
lubbuudhaan ijoollee ishee cinaatti argamuunuyyuu inni kunuyyuu waan guddaadha jechuudha. Na rabbiin isheedhaaf illee fayyaa ishee haa deebisu. Nuyiif illee immootu warroota ittiin kadhachuudhaaf jecha ilmoo kana deessee jennee ishee arrabsinu nullee rabbiin haa qajeelchu. Har'a haadha ijoollee shanii ijoollee fayyaa qabduudha. Ijoolleen ishee qaama guutuu qabdi jechuudha. Booruu nuti hoo ijoollee akkamitti argachuu dandeenya? Har'a isheen ijoollee fayyaa qabdu waliin rakkachaa jirti. Kan kenneef rabbiidha malee fedha isheetiin ijoollee kana hunda argachuun qaba. Yeroo takkatti kadhadheetan ijoollee koo guddisadha jetteetu ijoollee kana hin arganne jechuudha. Kan kenneef rabbiidha. Kenna rabbiiti kun waan ta'eef iyyuu. Kanaafi kunis badhaasa guddaadha. Kan ilmoo dhabee rakkatu namoota hedduutu jira waan ta'eef iyyuu jechuudha. Garuu nuti ittiin kadhachuudhaaf jecha ilmoo kana deesse jettanii warroonni arrabsitani. Boru rabbiin maal akkasii kennu hin beektu. Dubartiin soo taate boru rabbiin maal akka garaa kee keessa si kaa'u wanta irraa beektu tokkollee hin jiru jechuudha. Ofii keetii daa'ima hanganaa tan argadha jettee argachuu hin dandeessu. Kan si kennu rabbiidha. Hojii rabbii keessa galuun hin barbaachisu. Miidiyaa kana irratti waan gaariis, waan badaas, waan hamaas argaa jirra jechuudha. Akkuma kanaan dura argaa turre dubartii Hindii jechuudha. Miidiyaa kana irratti dubartiin sun hin ulfaata dubbachuudha kani jechuudha. Bofa garaatti ulfooftee gaafa da'umsaaf gara mana yaalaa deemtu bofni garaa ishee keessatti argame jechuudha. Atiin har'a deemtee isheedhaan ilmaan kanaan kadhachuudhaaf deesse jettuun. Boru ati maal akka argattu hin beektaa? Boru rabbiin siif maal akka kennu hin beektaa? Boru rabbiin siif garaa kee keessa wanta inni siif kaa'u wanta irraa quba qabdu tokkollee hin jiru jechuudha. Har'a haati kuni fedha isheetiin ijoollee kanaan arganne, fedha waaqayyootiin argatte, rabbiit isheedhaa kenne. Meeqatu ilmoo dhabee boowaa jira? Meeqatu ilmoo dhabee qabeenya argatee osoon ilmoo argadhee jedha? Qabeenya hojjennee argachuu hin dandeenya. Ilmoo garuu namni fedha isaatiin argachuu hin danda'u. Barbaadee sa'aatii itti barbaade sanitti yookiin dhiira yookiin nama akkasiin barbaada, ilmoo akkasiin barbaada jedhee argachuu hin danda'u jechuudha. Akkamitti yaadees sammuun kan keenya iyyuu ittiin kadhachuudhaaf jecha ilmoo kana hunda deessi jedhee namni nama tokko gadi bahee arrabsa? Hangamis sammuu keenya yaada? Nu hoo ofii keenya hoo of yaadanna? Of ilaalla? Anoo boru maal ta'a jennee ofii keenya dhaabbannee yaanna? Osoo yaadnee jecha kanan dubbannu ture jechuudha. Namni tokko fakkeenya yoo karaa deemu sinqii yookiin galaa qabatee deema jechuudha. Maaliif manatti nyaatee hin bahu? Nyaatee baa jechuudha. Manatti nyaatee quufee baheetu karaatti nan beela'a jedhee galaa san fudhatee deema jechuudha. Yeroo beela'e nyaachuudhaaf. Nutoo har'an isheedhaan akkas yoo jennu boru nuti waaqayyoon maal nuuf kenna laata? Ilmoo fayyaa har'a isheen fayyaa qabu waliin rakkachaa jirtu kana warroota akkas jettanii arrabsitani. Ilmoo fayyaa hin qabne yookiin qaama hir'uu takka taate rabbiin isiniif kennee yoo waliin isin rakkise maalitti beektan hojii rabbii? Kanaaf baay'ee tokko nama gaddisiisa. Kan namaaf kennus rabbiidha. Hojii rabbii keessas galuun gaarii miti. Jaalattee yookiin immootu kadhadheetan guddifadhatteetis ilmoo kana hin arganne. Sababbiin isaa fuuldura namaa dhaabbachuun hedduu ulfaata. Harka namaa eeggachuun hedduu ulfaata. Kadhachuun baay'ee ulfaata jechuudha. Namuyyuu jaalatee namni kadhatu hin jiru. Innaa kanaaf isheen carraa qabeettidha. Namni ilmoo dhabeet qabeenya argatee boo'a. Isheen har'a garuu ilmoo kana fayyaa qaban akkatti babbareeddu tan argatteetu ijoollee isheetiif kadhattee ijoollee ishee guddisaa jirti jechuudha. Kuni carraa guddaadha jedheen yaadaan jechuudha. Kuni carraa guddaadha. Carroomudha kun jechuudha. Kanaaf waaqayyoon ilmaan ishee isheedhaaf haa guddisu. Innillee baay'ee nama cimaa jechuudha. Namni daa'ima takka gaafa argadhe jedhu yookiin dubartiin takka daa'ima takka ulfaa'e gaafa jettee itti himtu dhiirri sun maal godha? Gateeti kan biraa bahu jechuudha. Gateeti kan ishee badu jechuudha. Gateetu bada jechuudha. Inni garuu gaafa ilmaan shanii haadha manaa isaa garaa keessatti argamanii obsaan taa'ee eeggate jechuudha. Innaa boru carraa ijoollee kanaa hin beeknu eessa akka gahan baratanii iddoo guddaa gahuu danda'ani, biyya bulchuu danda'ani. Har'a haati kunis waliin rakkachuu dandeessi. Boru garuu darbuufii danda'a. Rakkina kana keessaa bahuu dandeessi. Kanaaf yeroo darbuuf jecha hin dabarre dubbachuun gaarii miti.
hingargaartu siif hin danda'amu yoo ta'e laayikii gootee fi akka namni biroo gargaaraniif akka nama biroo bira ga'uuf viidiyoo sun gochuudha malee viidiyoo ishee jalaa gubuun maaliif barbaachise? Nuti nama miti, namarraa uumamne miti, maatiin keenya nu rakkatanii nu guddisne, nuti rakkina agarre, jireenya gaarii jiraannee iddoo kana geenye maaf daganna jireenya keessaa baane? Bi'aansi maatiin kee yoo haftaamii ta'e fira kee yookiin ollaan kee ollaa rakkataallee arguu dandeessa yoo sammuun kee yaadee jiraate jechuudha. Kanaaf guyyaa dabartuuf jecha hin dabarre namaan jechuun gaarii miti. Isaanuu guddisaa jiran warroonni cinaatti argamaniyyuu yeroo baay'ee viidiyoo hojjetaafii jiran salacha'amne hin jenne jechuudha. Har'a viidiyoo haadha kanaa jalaa gubu maaliif barbaachise? Maaliif jibbisi keessa keenya jiraata? Maaliif fammeenyi keessa keenya guute? Gaarummaa waan gaarii yoo yaadne maaltu nurraa hir'ata? Yoo viidiyoo ishee jalaa gubuu baanne maal taana nuti jireenya keenya keessatti? Kan gargaaruu danda'an haa gargaaran, nuti hin gargaaru yoo ta'e. Kanaafiyyuu wanta goonu tokko, wanta dubbannu tokko irratti itti yaadnee dubbachuun barbaachisaadha. Namarratti murteessuu osoo hin taane ani hoo jennee dhaabbannee ilaaluun baay'ee gaariidha jedheen yaada'an jechuudha. Sababbiin isaa har'a haati kuni ilmoo fayyaa qabduudha. Rabbiin kan isheedhaaf kenne, waan isheedhaaf kenneef beeka. Isheenis amiin jettee fudhattee jirti. Isheenuu of hin dhiifanne jechuudha. Hirriiba isheetti dhabaa. Fayyaa ishee dhabdee ilmoo kana waliin. Kanaaf viidiyoon kiyya kana fakkaata. Turtiin keessan viidiyoo itti aanu.